Haftee hirmee fixattee ilmoo nama biyya gootee argite, biyya meeqarraa biyya meeqa deemtee harraa fi namaatitti argite. Anis bar boru wanni keessa wani seene, oksijiinii keessa seene, fuula dhiqadhee, maal dhiqadhee, ilkaan ho'a kahattee, maal jette, dubara sitti fakkaatti. Boqoo keessa wanti kaa'atte silaa hudduu keessa isboonjii kaa'atan jette. Foozii anuu isinitti himte. Eenyu Foozii adha miicattiin kaa'iroo sun dhiifama naa godhe. Waan akkanaan beeknu nuti wallaahi dhuguma kana kaa'attee yoo jette በቃ የአንተ እንትን ይቆማል። ከዛ በኋላ ደግሞ እሷ ያላት ስራ ትሰራለች። ይሄ ነው። Moonyiin akka keetii immoo hin jiru irraa du'aan akka keetii shaarmuxummaa kana qabdan laal. Haqa isinitti himna nuti. Amma booda Harargeen beekta muka hudduutti naqxeeti laal muxxee haadha keetiitti himi san odoon taane immoo qabnee qaama teessan laal harkiteetti suu teessararraa tasa isiitti himuu dhaqabna. Yoo kabaja nuu laattan kabaja isinii laanna. Dhiira keenya arma dura harka isinirra kenneen beeknu kabajaa malee, safuu malee isii safeeffan. Garuu dhalaa biraa fiddanii nurratti faarsuu. Ijoollee Arsii dahaba daayimandii, dahaba fi daayimandii addaan beeka. Dahabni gatii xiqqaadha, daayimandiin immoo gatii guddaadha. Wallaahi laazim ishiidha ijoolleen Arsii. Subaalaa akka kee kanaanii fi subaalaa saba hin qabneen argite silteetiin hin madaalamte ijoolleen Arsii. Donqooroo akka keetii kanaa fi niitii ta'e donqooroo haffaadaa saniin jechuudha, harka hudduutti haffaadaa suuqqatte bar nama hajjii rabbiitiin surree gurraatti jalaan mul'isaa gurdumaan qamisii ol baqashitee deemtu bar namitti sattaramne hudduu qirsii argisiisaa haramaa wanni rabbii deemtu, masgiida rabbii deemtu, qullaan qullaa yaabbate irraa bu'uu saalfate. Kanaaf nama arrabsitaati. Kanaaf gabbaatii uummata bal'aa, saba bal'aa ganda keessaa baate arrabsita. Ha? Eenyu si arrabse? Nama lama, nama takka, namuma san hojii godhattee. An amma bareeddudha. Akka bareeddutti I don't care, hojii kiyya na arrabsi. Haadha tiyya biraa sin geessu. Amma haadhaaf abbaa kee kabaja guddaa waan ummii jaaladhuuf, waan abii kiyya jaaladhuuf, wallaahi laazim I am my father and my mother, okay, akkasitti ilaala malee layya'ee hin ilaaluu jechuudha haadhaaf abbaa kee. Gadheen tokko tokko deemee haadha suuraa gaggaragalche argaa tura. Ayni afaraa yeellaa kwa maaltu sitti dhaga'ama? Gaafa haati ta'e mataan gadi garagaltu. Obboleettiin ta'e biyya amma keessa hin jiru kana keessa jirti jechuudha. Reedii Aadam. Du'aa jismiin irratti du'e jechuudha. Ati garuu tamboo afaan kaahattee namitti arraba si keessa gootu qofa laalte malee moraalii warra keetii, hamilee obboleettii keetii, hamilee ilmoo kee lafaa ol dhufaa qacalee kana dheene jechuudha. Donqooroo jechuun kanaaf donqooroo siin jedhe. Wallaahi laazim donqooroo ደደብ የሆነ ማለት ነው። በቃ namni tokko bar rabbiif jecha of qabdee fedhiin kee 100% yoo argite 25 guutuu san sii dhufe guutuu san argatuu hin qabdu ati. Rabbuu argite midhaan garaa qofa quuftee nyaatta malee waan biraa quuftee nyaattu of qabuu qabda waan hundarra. Cinaacha jaartii keetii dadhabaa biyya baqaa san keessatti guuttee fi ishii san osoo ala baastee fuute yaa bareeddu ilma kee qacaleen kun laal zarii zarxaa kee ka fuudhee maqaa Arsii yaamsisu osoo ishii san ala baaste biyya gabrummaa biyya baqaa san keessatti micayyoo san irratti san daawwatte ammas akka nama jiru harka qabataa maal godhaa istaayilii mantaa qaalla istaayilii beektan istaayiliin beektani. Carqii salbaaja hudduu qarshii onlaayiniin tola Shein jechuun Shein irraa qarshii 50, qarshii 60 kana bittanii haqlaaqan gurguradhu. Ani wallahi carqiitti haqlaaqan gurguradhu, maalummaan gurguradhu, arsooma tiyyan gurguradhu, qorsooma dhiiga jechuudha. Lafee goototaatiin ijaaramte Arsii, baalageen hin ijaaramne. Baalagee biraa immoo fiddee Arsii keessa galchuuf mataarra nu kaafu nurratti faarsu taasa moraaliin qabdan haqima moraaliin hin qabdan, waan takka hin qabdan, 0%. Kanaaf hoo jedhe dhiira keenya ka biraa isin tuquun barbaadu kabajan qaban ijoollee dhiiraa obboleeyyan hin qaba. Akkan obboleeyyan kiyya jaaladhuun nama harka nurra kaa'e ወላሂ ላዚም መቼም ራሳችን ዝቅ አድርገን የምንኖር ሰው አይደለንም። እሺ ልክ ማስገባት ኮኑ አራሲ ገደቢ waan ofirraa hin qabne nuun jettama. Maal ofirraa qabna? Hinannaa hin soomnaa, ijoolleen Arsii ni dalaganna. Ka jaalatte saniif hin duuti. Dhibamnaan hanqatti dhibamtee booldhoo galchutti booldhoo si galchiti. Kabajaan kana caale eessa jira? Dhiira biraa sirratti galchiti? Ha? Godhatteen beektu moo, tolfatteen beektu moo, uffatteen beektu moo? Garaa argannaan bakka garaa jalaan baatan. Maali garaan keessan? Subaala! Ha? ሰርቶ መብላት ትችላለህ እኮ ወንድ ነው። ሆቴል akkamitti dhaabattee dalagda? Haqli osoo qabaatte wallaahi ilmoo kee warqii san guddistaa turte. Isa san biyya alaa baastee, Zeenaba ala baastee wajjin baatee zannattee yoo fuute rakkoo miti. Bar fuudha keetirra namni tokko hin gaddu. Biyya baqaa keessatti moraalii ishii cabsitee, moraalii ilmoo kee cabsitee, of cabsite, of awwaalte barate. Lama of awwaalte. Garuu immoo dayyuusni hin ka'u ka. Ati bar gaaf abbaa kee gabbaatee እኔ አደም abbaa kee maqaa kakayyuu waamte hin sodaadhu alfaraamma jette. Ha? Muxxee namitti teetii sodaatta, akkamii abbee sodaattaree abbaa si dhalche namni akka xixiqqeessan hadhoo jedhee. Eenyuuf hin bitama Rabbii gaditti abbaa kiyyaan jaarsa kiyya caalaa? I am love my father, okay, and the mother. Wallahi kabaja guddoon qaba baay'ee kiyya ummaa tiyya jechuudha. Aniin dhalaatu. Yoo isaan jaalatte, isaan kabajje, jahannata Rabbiitu galta dabbo. Gahaba sin galchu jahannata Rabbiin. Ha? Dhageetta? Gahaba sin galchu. Niitiin ta'e gahaba jechuu shaarmuxaa. ደግማለሁ ሻርሙጣ። ያው የእሱ ቪዲዮ ማየት ትችላላችሁ ገብታችሁ በየቦታ ማለት ነው። Obboleewwan, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Bareeddu, tanuma keessa suuraa haadhaa of bira kaasaa, suuraa namitti daalatti san gadi itti dabala, suuraa haadhaa kaasa please. Rabbi keessa sodaadha, haadha qabna. Hedduun itti guba haati isaanii haadha keenya ummaa isaa namni gaggara galchitan inshaallah Rabbii biraan hin tartanii. Eywa, suuraa haadhaa of deebisaa, namitti magaalatti san bira kaawa. Hidhadheetiin dube isaa fi ishii gaggaragalcha malee haati hojii kanarraa bakka hin qabdu. Haati teenya kabaja qabdi. Nu ijoolleen Arsii haadha kabaja qabna, ulfina qabna. Abbaa keenya haadhateen akka gadi hin garagalchine. Reediin maalillee haa dalagu nurratti, wallaahi namni haadha isaa gaggaragalchitan haadhatee akka gadi garagalchettan ilaalaan amma mataa kiyyaatitti jechuudha. Haadha jechuun ji'a 9 baattee nu guddiste, akka isaan kabaja nurraa fuudhan kanaa miti. Summa ummi, summa ummi, summa ummi, marraa sadii, marraa afuraffaa irratti abbaa jechuudha. Haadhatee eenyuun hin qixxeessitu? Salbaaja miti, isa salbaaja malee, isa durriyyee shaarmuxaa baalageedha malee haati kabajaan itti fuute. Jaartii ganamaa ka safeeffattu, ka safuu beeytu, ka aadaa beeytu, ka godhata beeytu, ka tolfata beeytu, ka baha beeytu jechuu, ka gala beeytu, ka tumatuu danda'u. Tana bar shaarmuxaa tumatuu hin danda'u. Wallaahi tumatuu hin danda'u. Birciqqoo mataa keetti. Dhugaan isinitti hima. Birciqqoo mataa si keetti. Fandiinaa tokko. Birjii nama dhugee sakkaraa ture meemarfaa wajjiniin. Abduu Seefaa wajjiniin jabaa godhe kana gadhee Arsii gabbahee arrabsa. Ante til maaltu haadha bira nama geessime? Hojiin haadhaa jiruu ofii jiraachaa jirti miskiinummaa ofiiti. Bareeddu. Maaltu haadha wayye? Dhiifama hojii yeroo tokko hin haasoftanii, garuu suuraan kun suuraadhaa na fakkaate, suuraadhaa kana ol deebisaati. Akka feetanii isarraa haasaa, garuu suuraan haadhaa kun baay'ee namaati. Suuraa haadhaa kaasi. Ani illee jullaa dhuga, suuraa haadhaa kaasi. Suuraa haadhaa namni tokko, namni haadha qabdu laal. Haadha namni qabdu suuraa haadhaa, suuraa abbaa, suuraa obboleessaa, suuraa obboleettii tokko. Bareedduu, odoo haasatti hin darbin dura kaasisiisi, ba'allaa ba'allaa dura kaasisiisa. Kaasi haadha, wallaahi ilaallee yoo ani dhiifama suuraa biraatti dura irra jira. Kaasi Oromiyaa kaasi. Oromoo kaasi ba'allaa. Ifa ila muka itti naan dheereedin haga gabbahee, wallaahi billaahi tallaahi. Dhiifama haga gabbaatee, ummata kiyya qaalii, saba kiyya qaalii, dhugaa isin daa'immanidha. Isin warqiidha jettutti hangateen qallaalloon ji'a ifumaan teessu. Oromoo kaasime, Oromoo nu agai kaasime, haadha kaasi, haasa biraatti funnaa. Kaasi Oromiyaa kaasi. Nutti ulfaatee jira amma kun, dhugaa haadhaa kun haadha kaasa dhugaa. Haadha haadhaaf kabaja qabna, haadhaaf ulfina qabna, amantii keenya Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Amantii keenya keessa Kaasi kaasi, isiin hin beektu, kaasi kaasi, namni inni haadhaan kabajnee bar, inni jarana salaamatan jettanii, inni haadhaan kabajnee bar, inni kabajaa qabu isa kabajaa haadha ofirraa buusee bar. Saree jasbaa Haati kana tortora. keessa hojii tokko hin qabdu. Haati ta'e odoo haadha tiyya bee bakka kana kaahee osoo ta'e, wallahi daqiiqa haasa'u miti imimmaan qabachuu hin danda'u. Kaasi Oromiyaa, haati teetis akkuma san bakka haadha teetii san kaahee haadha namaa. Namni haadhila guddisa badduuni ganama guddisa badde. Si galee, nama guddisa bade immoo laaltanii haadha kabajamtuu ulfaattuu kaadhimamtuu tana wallahi asirran kaaheen Rabbii si qabe kaasi. Dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha. Namni haadha namaati kabajaa qabu kaleessa nama 4800 irratti taa'ee innaataachu nennenna hoo jedhee afaan abashaatiin nu arrabsu sani, haati teenya bakka duute biyya jalatti arrabfamtee bar, ka jirtutu gubbaan Dhugaa dubbachuun nuun arrabfamee bar. Obboleewwan teenya immoo dhaggeeffadha. Ilmaannan sagaxee hin boyina. Hin boyina na jalatti. Reediin ofii nuuf hin kabajnu akkamittiin? Takka takka mootii ta'uu barbaadan malee waan biraa barreeffadha. Hin boyina. Reediin si jamar rifeensa haadda akkas Takka takka namooti si qalata. Takka takka namooti hin boyina. Isa kabajaa haadha ofirraa isa kabajaa buuse Oromiyaa. Laal warri boossan wallaahi laal dhaggeeffadha. Kabajaa haadha irraa buuse. Mootii dhumachuudha taata jalatti. Reedii irraa buuse. Waa barreessuu barbaannaan mootii akka hin taane yoo barbaadan Sini galee. Laal hin booyina hin. Booyina. Bari inni haadha Mootii jala galcha. kanatti arrabse jedhu, odoo ana arrabse, odoo si arrabse, ani sareedha. Ati sareedha. Nama social media kana ummaan isaa garuu social media kana argite mootii qabadhu. Kana isinitti hima. Nu duru mee mootii qabada, duruu nu arrabsa, duruu nu arrabsa. Warri Kaayiroo dhaggeeffadha, namni haadha isaanii tuqe hin jiru haga amma. Garuu kalee galgala haadha teenya golatti, obboleewwan teenya miskiinnan biyya keessa jirtu golatti arrabsaa bure. Reediin maaliif ummata miidiyaa irraa jedhee akkuma amala isaanii nu arrabsuu dadhaban? Maaliif haati teenya arrabfamti kaduuti? Dhaggeeffadha, isinitti hima. Shamarran Arsii kabajaa qabdi, dhaggeeffadha. Shamarran Arsii shamarran hiyyummaa harka kennattus moti, durummaan boontullee moti. Isinii galee? Maaliif buusi jechuudha? Maaliif hin jedhinaan iyyuu? Maal jedhinaan iyyuu? Waan akkana naan jennaan bu'a. Bu'a. Nama hedduu arrabsaa ture. Warri haadha isaatiin haa jirtanii, haadha teenya illee akkasitti na'uu qabdan ture jechuudha. Qo'ata. Namni message illee itti barreessee, Dubai irraa illee itti bilbilanii, haadha teenya hedduu arrabse, dhugaadha, afaan Amaariffaatiin arrabse. Ishi inni maraatee nama likkii hin jirre wajjin aniif atillee tokko taa'anii Akkanatti laala. Warri waa barreeffachuu barbaadan muutii taata waan ta'eef imimmaan gadi hin buusina. Barruu keessan barreeffadha waan barbaaddan. Warri ashangolitti boosuna jalatti wanni jettan muutii isin naqee jira akka jirtan. Dhaggeeffadha. Warri as jalaa isin quuqee, reediin isin quuqee. Assan assan ofirraa deemu, ofirraa deemu. Wallahi kaleessa nama iski haati keenya, Haadha koo akkas godhe, uummata saree homaan kana jala deemanii waan akka barreessan. Oromiyaa nurra gad buusi, waa'ee haadha qabsanii gad buusi nurra. Oromiyaa nurra gad buusi, gad buusi nu. Warri haadha Gochaa bulee nu. Akkas haasaa obboleewwan teenya guutuudha barka eda Warra haadha kaasi, warra haadha kaasisiin jedhu san, Oromiyaa warra haadha kaasisiin jedhu san gabbuusin kaasin leesh kaafta, inni haadhan kabajne. Achitti fi qorii nuu asitti walii galaa hin jiru laal. Asitti walii galaa hin jiru, walii haa galu. Namni haadha qabu haadha namaa kabaja, bara haadha teenya hedduutu arrabsaa bule bareeda. Boolla seessisna haga inni dhiifama nu gaafatutti, wallaahi billaahi tallaahi hin dhiisnu hundi keenya jechuudha. Garuu immoo mee haati dambii qabdi, inni haadha teenya arrabsee bara haadha tiyya arrabsee, haadha keessan arrabse. Sa ni hin dogoggoru kana jechuudha. Inni kaleessa haati tiyya hin arrabsee erga jedhe. Inni osoo haadha fi kabaje, osoo haadha fi kabaje dubbee, haadha Arsiin arrabsu hin buusina, hin buusina. Haga inni dhufee dhiifama gaafatutti hin Namni haadha ofii kabaju nama hin arrabsu. Hin buusu. Osoo haadha fi kabajaa qabaatee nun arrabsu. Kuufatti gadi hin buusina. Oromoo Arsii. Dhiifama gaafatu. Buusinaani. Bakka haati teenallee kan akka haadha isaati. Inni kabajaan goone haadha isaati. Inni irraa gadi hin bu'ina. Hin buusin illee irraa gadi. Haga inni gabbee jiru. Kabajaan qabuuf jechuudha. Isatu haadha fi kabajaan godhe. Osoo haadha fi kabajaa godhe gabbee nun arrabsu. Qabu haadha ofiitii inni kabajaa jechuudha. Haadha fi osoo kabajaa qabaatee gabbahee sama Arsiin arrabsu.